Galama Kenya kabaju fudim no bodde samoji Kenya kana cala kulkulina kabuf tamsa sakalati kan livei kana boda university wangara gara e babarato ta e bisan sunota gara gara wa trale motu mata o sunota na data e jurate FIB tamsa sakalati jal kabusa kubaka watani FIB golin hojjechudan wa kabesa audience won million ta la kama kan kabu kama media asatin iskan jurula sani nega oji kenya ke sa bishannana barnota wa heddu to sarawan na te wogga alamata kenya ka baju de no bodes sakam tan kenya kana tsala daran baballate simbo horate wan oromo kabu oromo de tsaka ne tufuta sana ke sette ga why oromo waita yanno mo agenda giddu bana rakkota ti juro yadetti sa rakko mali e fallimo malto to qaba oromon yero amma kan rakko mali ke sejira kan jedo shirshiri kenya ke sette me gedibune wow ongin le to kuden denya as le to oromia horo guro wallaga kasum wallaga ba wanto adada sukan ne soto tajra sanara dubaneti qamni dimme ilalato mal goda jira jiratto nimmo kamitti mi damati juru rakkon oromo foromia rayro amma kan juru mali da kan jedo kasum dirka manunti ta dirka mandega bisham malto go sejanna wan kai sejiru ja saganta bashannana ratto an kana magastan kajau sin daba mu beta ilmina ma akuma fulisa gargara halisa ademsi sa ilalti sa hundiyu gargari wante efi akuma khasiu batu juru kan sin huban nes jira garu hato oromo foromia ratti malto de majira kuma ti jette oromian bakka gara gara ti hati oromo bo hati khanjirtu ilman oromo mida mat khanjirani lubbu na madar bu radarbe amma sadarka gadi buani midan gubu mana gubu radarbe yu midan gubu namni midan nyate bulu midan sana khanyate bulu oromo qofa miti hawas ni brasi nyate ma bula midan gubu kamra hafu rub mayu sodatu namne kamti midangu ibiddu ma khaysa wo sotol chajirtu yo midan takabu e dafte fu tamali sodarabbi tifjecche jechuda nam amma sanira darbe ga fannoni bifasu khanne saten ummato oromo kesattu gamalita oromia jiran ratti tarkam bisu khanne sate fudachate kanjuru qamni dimmi ilalus mo wan khana ratti formata khannan jiru yero akakatti dubachate khannuti turrega ma odfudi fanno odu khenya khaysatille akasate kanjuru bayitu na dadchi sabeta wan oromo gafayaddu silu kubabeta namataate yo italala takkamo namatti nama personal nama dum fato ko taate rakko yo milli ke silu kubbe matanke fayasin tawbeta arke yo silu kubbe le nanni ke gutun yokubi silu kubbe nanni ke gutun rifata ni ibama oromon lita hoita dibamu bahati gidugalati kawa kibba ala kesati ni dibam haliti oromon walif digufi walif bo wali rifatu drenya amake satti wan yaddo umisti fakata kenya humno di fintalisto ta amma waita gafa jimata darbe oduki satti ojeneti tore bilbilan le dubbisudan bulchitonni fedi san yalasi kenuf qaban kargan arganiru jiratonni morakko san kese jiran waita sagaledan himan wanu margini dabareda sum heddu namata debsi fakenya danga ceni motuma federala humno tin nanno bulchan nanno sani ke setabu makabu polisi nanno ijrata hali sani tim nanno sani bulchani fi hoganan de dirqa makabu tasan gaddidi rejira sanke setti umnotin ala danga ceni dufani dubartonni warsani midawo itaguban worridi ramo rasasan worridi rajala hariati de sanin amma wallagaba ana limu bakaje damuti jechuda wallagaba ke setti jechuda mana gandabadiya tikonjramire biye kana kesu magala tikon wow namu wali tikakabame ka nanu tiratu magala gutu agabar badi sanga magala gutu namoni mana sanke setti heddu tu gubate refo swachi ke sar ke sanin le rasasin san argate kan gubatan kan duwa ne heddu achi wal kasani wala walun safu umata kana ke setti badir wali dirmachu na midan inar guwan san fago wanate kumnotin bulchin salle nanno sana hinjiran sun
egereen oromiyaa maali garamitti adeemaa jira fuuldurri keenya maal fakkaata sirnoonni amma jiraniif sirnoonni fuulduratti egeree biyya kanaa murteessuu danda'an jettu yoo waliin hubanne yoo nageenya walii eeguu hin dandeenye oromoon akkamittiin kana booda jiraachuu danda'a nagaan uummata kanaa harka eenyu jira kan jedhu gaaffii hunda keenyaa keessa jira jechuudha saniif egaa warreen du'anii rabbi lubbuu isaanii haa jannatu jenna warra jiranioo wayi hin duune wayi hin jiraanne jireenya gadadoo hiika hin qabne keessa jiru. Nuni amma asiitii bashannanaa jira gammadaa haala adda addaa keessa jiraan namoonni kaan garuu beelaan kan rukutamanna jiru fakkeenyaaf waa'ee hongeeti walqabatu oromoon ba'a baalee keessatti boorana keessatti keessattuu kibba keessa rakkoo hamaa darramaa jira osoo ofiin argin garuu nama biraa arguutu mul'ata kunimmoo rakkoowwan gama oromootiin jiran ofii keetiin ofiin ollaaniin namni dhufeesii oolan yoo abbaan iyyatee ollaanu namaa dirmata jedhumti saniif ofii keetiin amma. Na argi na argiidhaan deemtee ofii kee dhiisteeti ofii qullaa teessee baala ofitti gootee yoo nama biraa uffata kee laattuu fi baalli kun sirraa cooligaa borqullaa taata sun immoo uffata kee uffatee deebi'ee sitti kolfaa jechuudha. Sansanirraa kanarraa waa barachuun dirqama taati ilma namaa taanee akka namaatti fayyadamnu waa'een eenyummaa waa'een namummaa waa'een oromummaa nu yaachisa waan ta'eef kun wayita bashannanaa keessatti yaadachiisuun dirqama nuti ta'a. Bashannanni keenya yoo nagaan hawaasa keenyaa jiraate waan ta'eef namuu waliif dirmachuu namoota beelaan gargaaru namoota rasaasan qeessaan irraa buqqaamanni isaanii gubate haala danda'ame maallaqa walitti buusuudhaan mana ijaaru kun dirqama ta'a. Akka namaatti oduu hojjedhee sababan haala isaanii. Dhagee dhibameefiin akkasittiin dubbadha. Hedduusitti dhagee kan jiru nama dhukkuba dhugaadha. Kan biraaf iyyuu dhukkubsanna waliif immoo hammam amma gaa waa'ee kana waggaa kaaste tokkummaan uummata oromoo maal fakkaata kan jedhu sammuutti si dhufa beekta utuu dubbannu torban lamaan darbee dura. Goota tokkummaa tokko dhabeeti kan jiru oromoonni osoo dhukkubsataa jirullee namni kun tokkummaan furmaata akka ta'e waan beekuu fi tokkummaa dhaamaa ture nuu hogoo banaati. Hawaasni oromoo tokkummaan isaa maal fakkaata amma dhuguma walquba qabna osoo nuti walquba qabanne tokkummaa keenya cimsine tokkummaa oromootu laafe jechuu barbaadeemi garuu hamma walquba qabna. Too walquba qabaannee diinni nutti hin dhiyaatu. Oromootu baduu fi dide dhumuu fi dide malee sirnoota darbanirraa kaasee seenaarraa akka dhageenyu taa'u waaqillee fi abaabillee keenyarraa akka dhageenyutti silaa oromoon ni badatee gaafa harma muraa fi harka muraasan bada ture. Amma dhaloota kana niin fixoo ittis fixuun dandeessu rabbiitu ballisee uume waan rabbiin ballisee uume immoo hawaasa kana fakkaatu biyya kana fakkaatu kanneef inuma hiraarsita ittuma roorrista malee lafarraa hin fixoo jette gaa rabbiin isin eeyyamu isaatu uume waan ta'eef akka namaatitti gaafa yaaddummoo wanti ta'u jiru waan nama gaddisiisu gamanaan hongeedha gamanaan roorroo diinaati qaamni biyya bulchaa jiru oromoo fi oromiyaa fiin dhaabbadhe kan jedhu. Mootummaan naannoo Oromiyaa keessattuu kallattiin mootummaa naannoo Oromiyaa laallata dhimmi kuni hawaasni ani bulchuu jiru maal keessa jira? Dhugaa san gaaffii guddoo. Gaaffii guddoo isaanumaaf dhiisna kaname hawaasni inni bulchaa jiru maal keessa jira? Gadadoo akkamii keessa jira? Roorroon kun gama uumamaan dhufe moo namatu itti fide gama namaatiin dhufee jira waan ta'eef utuu furmaata waaraatti kennani. Akka namaatitti akka miidiyaatti suunni dubbachuu dandeenyu nuti kanadha. Qaamni dhimma ilaallatu furmaata laatudha nuun kaayaan garuu uummatni ammoo kan wangeen reebamee uumamaan reebameera balaa uumamaa ammoo yoo waltaanetti dandamachiisuu dandeenya. San humna keetiin maallaqaa keetiin tumsita waan uumaa biraa dhufe waan na ta'eef waan alagaan cabsee sitti dhufe ammoo yoo dandeessi tokkummaadhaan deebistee qolattaa yoo sun humna dhabde ammoo qaamni siin bulteedhee sirra jiru sun. Humna sii ta'ee waan san sirraa deebisuu qaba sun kallattii barbaada kallattii sana ammoo hunduu irratti hirmaachuu qabaan dhaamsa keenyaadha kana yoo jenne egaa oromiyaa jiraachisuudhaaf lubbuu baddee lafee cabde yoo kan yaadannu ta'e haga har'aatti jireenya keenya guutuu waan amma dabarsineen yoo kan galmeessinu ta'e dacheema kana waraqata goonee fayyadamuu hin dandeenye mukeetii jiran kanallee. Coba qalamaa goonee yoo barreessine waan dhiigni biyya kana keessa jiru lafti dacheen kun dhiiga ijoollee oromootiin ijaaramte san keessaati kolonel Alamuu Qixxeessaa isa tokko sun egaa kophii nam jabaa keenyaa irraati kallattiidhaan nam jabaa daawwattoota keenya biraan geenyesan walitti deebina egaa daawwattoota keenya nam jabaan keenya kunuuti abbooma qaasoo kolonel Alamuu Qixxeessaa irratti waan qindeeffatee qaba ammallee turtiin keessan nu faanaa ta'u siin jenna.
Sinafim enyuman ummat oromodam gitabittotam abboti irretina walamim radima maturim bolage sabasani bakka ganamat debisodafim tanno qabsaw toromom heddon qabso goda turani tejrom kanafim oromon adam gototam kuma tama horattem dachem elmango totam jedamudan sim kambe kamtudam enyu mafim malum maoromo egudaf namotam arsam lubofi basan kesatokom colonel alamom kitesadatim kun tv 5 ram torbanital tokokan sim bragaum nam jabakenyam guya haratim nabbo makasotim ammatumra taganta kenyatim nufanata sininjenna ማም ሰርናም ኃይለ ሥላሴ ኪሰቲም ወሬገ ማባርባች ሱማራ ከፈለኒም ለሎት ሐራፊ ቦሮቲ ፍካራ ከንሳቀን ቆቶቺን ደቼ ኖሮሚያ ዳብክልችቴ ሄዱዳም ኢሳንኬሳም እንዴሳፊም ፕሬዛንቲ ወልደመጻፊቱ ለማከንቱራን ከበጀማም ኮሎኔል አለሙክጤሳም ነማድራቲም ኮሎኔል አለሙክጤሳም በቶቴሳሻን በረኩደ ሰገል ዋቶርባም አማ ሙዴ ድዋ ሰገል በረኩማ ለማፊም ድደሚቶኮቲም አዱኛ ከነራም ልቡዳን ጅራተኒ ትጅሩም ለልቶራናፊም ቀብሳ ምርጋውሮ ሞዳቲሲ ኮሎኔል አለሙክጤሳዳም ኮሎኔል አለሙክጤሳም ድርጋጉማ ሳራ ይገሊም አንገጋፋም ቦቀቱቲም ወመኖሮ ሞዳም ገብሩማ ጀላባይም አባብየሳ ከተው ሙረኖዳን ነማ ሆጀታም ቱራኒዳም ከበጀማም ኮሎኔል አለሙክጤሳም አባሳኒም ኦቦክጤሳ ያዳታፊም አዳሳኒም አድሃዩ ሮቤራም ቱቴሰሻን በረኩደ ሰገል ድዋ ቶርባቲም ወልተጀሮ ሞዳም አናጀልዱም ገንዳም ጎጆ ከሰት ዳለተኒም ኮሎኔል አለሙን በከሳኒት ዳለተኒ ጉደተን መጋላ ጀልዱፊም ናኖ ሰነቲም ማኒበሩም ሳማያዋን ጅሬፊም ማናበርኖ ታመንቲዳም ዮኪነሞ ቄሲሴነኒ በረተኒ ቴጅሮም አባይሳኒም ኦቦግቴሳን አልሚሳኒም አከይሳኒ በረቱዋን በርባደኒፍ ገራፊን ፍኔትርገኒም አከራያ ወራና ቢጀቲ ከሰቲም ቃጣራሙስ ጎዳኒ ቴጅሮም ኮሎኔል አለሙክጤሳም የሮሰነቲም ራያ ወራና ኤግዱ ሞቱማም የኪናማም ኢምፓይራል ቦዲጋርድ ጀደማኒም በከመን ከሰቲ ቀጠራሙዳን ሆጀታቲ ኦሶጅረን ገመቶኮናማም በርኖታ ማያፊም አፋን ፈረንሳይሲም በረቹት የገለን ሞቱማም ሰርነጎንፋ ከሰቲም ቀጠራሚዮ ሶይም ቡቡሊን አንጋዋ አጀጃም ሻንታማስ ጎንፋቲም ኮሎኔል አለሙክጤሳም ለከሰቲም ገረወራናም ማጫው አካዱ ለሙስ ጎዳማኒ ቴጅሮም ወራና ማጫው ካንጣሊያኒን ወሊንጎዳሚ ከነራችሲም ኮሎኔል አለሙክጤሳም ሉካይሳም ሩኩተሙራኒም ገረብያ ደሎቴሳም ገረጀልዱቲሲም ገለጀዳም ሴናኒሳም አርጋራሎ ላንጀና ከሳጋዲባተ አላሙ አላሙ ኢድማክጤ ሳሙቴሳ ጋሚለሳ ጀልዱት ገለኒ ማቲሳ ወሊን ኦሶጅራታ ትጅረኒ በየቲኒሲም ወራና ጣሊያኒቲን ወራረምቲም ኮሎኔል አለሙን ጀግኑ ማፊም ጎቱማው ማማንቀበን ወራና ጣሊያኒም ከንሳን ሜሻማ ያህዳቴም ዲናም አዲፊም ጉራቸን ቀቡጀቹራኒም ወራና ጣሊያኒም ቀብሶ ሂደኖቲኒሲም
falmachutim ajelan jadam senan kolonel ala mukete sarati barrefamim argaralo lanjena kesagadi bate alamu alamu idmakite samu te sagamidesa Lula kesam oso tijranim, para sanatan diben korichi hinar gamnefim, kanumati heddu fitat turim lukumnim tasibon, jadamu rambi kamusim kabamani tituran. Kolonel alamun, ibekana ram akacharate fayanilim, abaisanim obogite sayadatafim, atisanim adim hayu robedam, ibekana ram fayuti hindandenyim. Lamani sanu yum guyato kochim, jole sani kopatidisanim, Adunya kana rati darban yato ko tim hada fi abba sani kan daban colonel lamon gaddim da chadan ratisim fiamim obla wani fi mati sani hunda jrachi sunisim dirqamam kan sani steim ala kanan mati jrachi sati osojran goto tin jaldum kanen talyanim lola jran walin walitti dabalamudan lola so tijranim harka waranam talyanitisim kufanim warani talyan Kolonel alamu kite sarati murti dua murti sim. Kolonel alamun kuyaji famusanim osoe gechajran. Talianin gamato konjaldun kisatim. Warana taliani barbarisa kanturan. Kututi oromodam kanina kadriba fayisam. Nagaro tinho ganamum akar kaisani kenetan. Kadachawa anturanifim. Kone oromodam driba fayisam. Taliani dan namaki yakabdan kanisanar kajurum. Alamu kite sam gadila kifsan malim Arka kiyam inkenus jade jadamam Talayanin kututi oromodam Kenenaka driba faisatin hoganamum Of arka tigal fachudav jicham Kolonel alamu kite sam Kanduti timurtaim Maneda kisa basanim gadila kisan Argara lulan jena Kesa gadibate alamu Alamu idmakite Kolonel Lalamun, Kumamanahidati Hikamanin, Waranam Driba Faisatin Hoganamutim Dabalamanim. Gotnoromodam Driba Faisadam, Alamukite Sam Irgamanahidati Hiksfatibodam, Kututi Barasanam Nano Jalduchargaman, Kanina Kam Tankasa Kilom, Meso Jambom, Nigasa Fajim, Dinka Urgofim Kanim Browelin, Waranam Mosolonidam Kanjalduke Sakubati Jururatim, Lulabanudan hangat bumatim lolas turani tijrum. Idi me tachina be, yori di me sena mintagato. Mintagana omiste, lati oromo ikinga peto. Ijolen oromiya, kavani bharjen golom sezane. Agarini tata saan di nabi arrago dasisane Obi mongo danani enyukani sanu godasoso Akeran soromo koto talafedu sodachego Ergat ale anonim biyabati bodam Ila selasin garango satis iro debium Gutotin oromodam waggashan gutum talianin falmati turan Kanina kam kabada buzune shifam Mangutu debium hila selasin mormam akaturan Kesabiktunim nidubbatum Kolonel alamun akuma motumam serna gomfad abbatin Manabarno ta akadamim warana holo ta senanim baratani tijrum Barakuda segel afurtami afuritim Gerakaba Ethiopia ambalagim bakka jadamtutim akadulan ajajamanim rasa sanisim rukutamani tijuru jadam senan kolonel alamu kite sam kolonel alamun akadami waranam holota versisastanim wogota lamawlifim hojjatani tijurum
Kolonel Alamon bulchin samotum mahila sallase ke satim sadarka gadi ram angasarar kauli tim namam hojjatam turani dam Colonel Alamon bulchin samotuma ila salase ke satim oji sani kana ke satisim motuman sirna gitabitota habashotam lalchim oromofim lemiromoti kaban akagaritim obatani tijrum Colonel Alamon oromota usani ratkan kaim bulchin sam manawarana biyeti ke satim isani fim oromota rayad sabiyeti ke sajran ratim karawata mati turim halakabata madan argam turani tijrum kapsom ummat oromoti fim dandikan sakito kofim inni guddan undi famam matzafim tunamatim matzafi tulamnim otumam sirna bayrim gigge famajru kesetim masno oromodam garbu majala basudafim wore gamam barbaki sam kafale tijram rakom umman oromoti kabum ammatokko rasalpisudafim Soma maka guda tika dabate dabate kana ki setim Colonel Alamon jalka barrae galeni Anga gafam adunya kana radar banitim Brzantim walda kana taanim Alkani figu yam hojjecham turani tijrum Colonel Alamon kitesam Barresam walda kana kan turan Hayla maram gammada walin tawdan Oromotam bebe kamotan Aka walda kana ki setim misin sataanim Timsam hojjecham turani tijrum Isanke Satim General Ababaga Madam, General Tolabad Adam, the Jazmash Daniel Ababam, Kanembrom, Missinsa Guchurafim, Yeron, Itim for the name. Colonel Alamon, Yerol Damatafi Tulamaki Setojo Chaturan, Romiaki Sananaudan, Romonim Tokumai Sai Getua Kakabum, Amantadano Solin Kodin, Tokotaim Biasai Getua Kakabusim, Adaraj Turan, Damam, Namaturani Dam. Acabacabdani da salam zakabal khana to kuma khesa isin tamatim da nurra bunatani itin tata kaptani lamma fabi yawduma to alingenyu otuma debnu bi yawduma genye era to gade bunmo era to gade dabishan baskala darbe khana achirati lura amadi warisi da amanu dabe Runday damne wakator bai dametan o balanko bayen numani bayen amani harra makasani lakayle wadingau amne bayen nakate buta sama lakayet timbau nata tata tata tide rata dupi kanam duma oromum mar ablanu akanan nagay galata jera be galata jera galata jera Wani kabanu gaya sitmo Oromia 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 Wanti ni sini sini amo ojirati Kristana Islama Kuni kana jatani Wani koda tina Wara dumne sadis, wara salales, wara pichus, wara gitlas. Asumati sabasabne, iti dumbanne, tokumma walitti sinine devni. Dubinu walitti sinine suni. O amma o nasi turu taye jirate. Emma sini kennem deva. Yot innuma bofaye, innuma kiyamen kerta jirate mo. Wara khane gode nadabara vijarta siyanetki. Abarti kosinga. Tokuma duta, tokuma ta! Lama famo, ovirra kaya vina vadeve jira tukaru masabi. Gara lafe masati. Namasin kesa jirulle ote, himbini na. Akeknim, waldama tafi tulamam, bekum safim, abenya kabanin, Waregamanim ummat oromodam
dukkana keessa jiruun kana keessaa gara ifaatti baasu waan ta'eef kanneen lafa qabuun lafa isaa kennaam akka manni barumsaa irratti banamuun waan walii galameef jalqaba duraatiif gocha kun koloneel Alamuu Qixxeessaa hojii irras oolchanichi jiru. Haaluma kanaan koloneel Alamuun bakka dhaloota isaanii naannoo Jalduutti mana barumsaa tokkollee waan hin jirreef ijoollee aanaa Jalduu akka barnoota ammayyaa argatan ija banataniif lafa magaalaa Jalduu qabanirraatiin kaare meetira 10,000 ol eebbisiisanii uummata Jalduutiif kennaniitti jiru. Mana barumsaa kutaa tokko hamma 6 akka itti baratamu achitti taasisaniitti jiru. Haaluma kanaan kabbadaa buzuun ishee ammoo misooma aadaa Bargaa fi Gooroo Makkootiif kaaree meetira 20,000 yeroo kennan misoomaa fi hooggantoonni waldaa Maccaa fi Tuulamaa dursaa fi qabeenyaa fi humna isaanii waakkii tokko malee wareeganiitti jiru. Wanna biyyaa ugaan lafaa kaase dubbii nam lamaatan lafaa kaasa tokko iruubbaa booran jedhani abbaa horaa biyya maqaasaatii waammate tokko iruubbaa boor jiru tokkommoo indabaratti fira iyyaasuutti anaafillee duruma kiyyaa giraarnaa dhugaasaa baqsuu jedhu qeesaatii lafa isaatii jedhe akkatti du'e kana dura isinitti ibsa. Iluubbaa boor namni jedhan abbaa biyyaatii ture abbaan biyyaa suni hiyyoomnaani namni inni goobe inni qaniin kenneef inni addunyaan dingata itti seense lafa keeqee keessi irraa fudhadhaate jaarsatti geeffannaani jaarsi biyyaa inni biyya sanii hundumtuu isa qabu kana faana deema zakiseen kenneef zaqanii kenneef kana faana deema addunyaa mana isaa seenseetti akka soban faramneedha dhugaan jira akka immoo isaan kennine inni geessaa kun abbaa biyyaati addunyaa mana isaa seense korma nama lafa kanarratti hora kanarratti nama korma qalee abbaa biyyaa sangoonaa korma qopheeffadhaa jedhaniitti silaa inni sun oduyyootiif diree iyyuu qabu qopheeffadhaa jedhanii itti himnaani ishii jedhee na qopheessane qaalii seene kanaanuu irraa fudhatameetti isin qotiyyoo isaa oofee dhufe qotiyyoo isaa qaluudha inni sun immoo soota lasaa hidhatee dhufeetti qopheeffattee korma kennaan jedhe eessaree jennaan. Biyya kooti qe'ee kooti maqaa kooti kormi anumaale soota lasaa lukkufatee ofqale. Bakka gosa keessanii obbolaa keessanitti maqamtan obbeessanii biddeenni iddoo qaleedhaan nama dhageessi bakka dhuftan obboloota kooti isin simneen isin taqabbala. Miseensummaa keessan fulannaa maccaaf fuulama abbaa Oromoo haadha Oromooti malee warra akka iddirii godhanii nu lakkaa'u namni nun beeku. Waan fa fakkaatu laala waan ijoolleen keenya fakkaatu waan dubbi keenya fakkaatu laala. Hooggantoota koloneel Alamuu Qixxeessaa jalatti yeroo gabaabaa keessatti uummata Oromoodha yeroo gammachiisuun Haayilasillaasee fi kanneen isa marsanii jiran maraa yaaddoon keessa isaanii galcheetti jira. Waldaan Maccaa fi Tuulamaa xiyyeeffannoon isaa inni guddaan uummata Oromoo barsiisuu irratti waan ta'eef uummanni Oromoo ammoo yoo of baree akka isaan harkaa ba'u waan beekaniif adeemsa waldaa kanaa gaggabaabsuu akka qaban murteeffatan. Keessattuu waldaan kun of keessatti kan hammate hooggantoota waraanaa, hojjettoota mootummaadhaan, barattootaa fi qotee bultoota Oromoodhaan akkasumas akka saba Oromoo cunqursaa habashootaa jalaa jiran kanneen akka Sidaamaa, Walaayitaa fi kanneen kana fakkaatan waliin ta'uudhaan hedduu isaanii yaaddeessetti jira. Koloneel Alamuu Qixxeessaa Haayilasillaasee biratti ija hamaadhaan ilaalamus eegalan. Sababiin isaa yeroo Oromoon raayyaa hacuucaa irraatii kan ka'e fincilaa loluu jalqaban waraanaa meeshaa ammayyaa hidhateetti duuluu hin qabu. Kuni biyya keessaa waan ta'eef kanneen biyya keessaa poolisii ta'uu qaban
wan jadanif jadamam mutumam Haile Selassie birratti waamamanii diinni cimaan ergama kennameefi booda guddinna karaam seeraam mana waraanaatti kennamu malu hundumaa hanga waggaa shanitti akka hin kennamneefis godhaman bakka duraan ramadamanii hojjechaa turanirraa gara biraatti akka jijjiramanis taasifamaniitu jiru. Gara birootiin ammoo haala waldaa maccaafi tuulamaa walqabate Haile Selassieen hooggantoota waldaa kanaa Jeneraal Taaddasaa Birroofi jaarsolee bebbeekamoo Arsii irraati walii ba'an waliin Haile Selassie biratti yeroo dhiyaatan Koloneel Alamuu Qixxeessaa sodaa tokko malee Haile Selassieedhaan ati maa Oromummaa nu shakkitaa ati maa Oromoodhaa miti jechuudhaan yeroo itti dubbatanichi Haile Selassieen isa eenyutu nutti himisiin jedhee jechuudhaan deebiseefis jedhama. Koloneel Alamuun ilmaan gafaa isaanii Abarraa Alamuu jedhamuun kan ajajaa dhibbaatee qabas ture jedhama seenaan Koloneel Alamuu Qixxeessaadha. Abarraan ajajaa dhibbaa ta'ee asmaratti ramadamee hojjechaa osoo jiru akka carraa ta'ee bara lola Jeneraal Mangistuun waa'ee Finfinnee yeroo dhufuutti lafa kan bu'eefi kan ajjeefame yoo ta'u Abarraan lola kanarratti gara mootummaa Haile Selassie goree lolaa osoo jiru waraanaa garmaameefaatiin ajjeefame jedha seenaan isaa. Koloneel Alamuu Qixxeessaadha ilmi isaanii lola isaaf hin malle kanarratti du'uu isaatiin baay'ee akka gaddan keessa beektonni dubbatu. Dhimmaam waldaa maccaatiin yakkamoonni yeroo kaabinoota Haile Selassie duratti dhiyaatan lolarratti yeroo lama rukutamanii waan turaniif luka koom yeroo lama isiniif kenneera ilmi koo Abarraan isiniif kenneera akkaam lammii Oromootti ijaaramne biyya keenya keessatti misooma guddisuu maafii yakka isin biratti ta'e jechuudhaan gaafii deebii hin arganne hooggantoota mootummaa Haile Selassie itti dhiyeessanii jiru jedha seenaan isaanii. Isaanii Abarraan mootummaa Haile Selassie fi du'a isaa hedduu akka gaddee beektonnis kan dubbatan yoo ta'u haa ta'uyyuu garuu hoogganummaa isaaniitti kan dhalate waldaan maccaafi tuulamaa akka dhaabameetti baduun kaabinootiin Haile Selassieetiin hooggantoonni waldaa kanaa sobaayyee akkanii adabbii adda addaa yeroo irratti raawwataa turanidha. Koloneel Alamuu irratti murtii adda addaa sadii irratti murtaa'eetti jira. Hidhaa cimaa waggaa 10 maqaa isaanii koloneelummaa akka irraatti mulqamuu fi yeroo mana hidhaatti hiikkaman mirga eenyummaa akka waggoota 5 irraa mulqamu kan jedhu ture. Koloneel Alamuun akka uummanni Oromoodhaa isaan arguu yookiin ammoo gaafachuu hin dandeenyee fi fageessanii Gondar magaalaa Dabra Taabooritti akka hidhamus godhaniitti jiru. Yeroo mootummaan Haile Selassie kufuu hooggantoonni waldaa kanaa hundinuu mana hidhaatti akka hiikkamanis seenaan isaanii ni ibsa. Erga mana hidhaatti hiikkamanis uummanni Oromoo akka bilisummaa isaa gonfatu abbaa biyyummaa isaa akka kabajsiifatuu fi sirna gita bittaa yeroo isaanii jalaa bahuudhaa fi bakkoota adda addaatti aanaalee fi kutaalee Oromiyaa keessa naanna'uudhaan keessattuu bara 1991 fi bara 1992 barsiisaa turaniitti jiru. Ibsa isaaniitiinis waajjira ABO'dhaa yeroo isaan gullallee jiru dabalate kennaatti turan mootummaa wayyaanee biratti isaan balaaleffachiisullee sodaa tokko malee uummata kanaaf of kennanii hojjechaa turaniitti jiru. Bara 1992 keessa hoogganaan FDRE yeroo sanaa
ملس زيناويم بكا جروت وامنيم وسوال غير جران بكا بوتوتام وبيديو دام يروسان توران كانينا كام وبوم كما دمك سادام ومن يرمو دام كان ديگو كان اكاكي ساني كانام يرو جرانين سودام كان هنكامنيم علامو كتي سادام يرواني مرغو رموتي فالمجل كابيم اتي كاما كان كيم هنكول كولي فانجي چودان والغاي سانراتيم كما دمك سام اكا كاني سان كيسا بيكتونيم سينام كولوني دارامو كتي سادام ابساني ججروم Jagana o miste lati oromo itinga beto E jole noromiya kavani bharden golo zane Agari ni tata san dina biyara godas zane O bimongo danani Oromon chokocho umalim margesam argachwa kendendenyim dablin oromodam bilsumma oromotif falman akatokotan eratisim hedum damani chijrum bakademan hundachim oromon osolagafim amantadan walihin kodin harkan walqabatem chokocho udan rakkom ammaki sejran kanakisa akaba hundendenyim ubachisam akaturan barajrenyisanim dubbi sangudan eratim hubachu nedandamam kolonel Alamu gitti sam. Barakuda segel segel tami afuriti sim. Dabli oromo daf kapsan walitti fidu dafim. Nama bayi dama turanisti adamu kolonel alamu gitti sam. Barakuda segel segel tami tokofim. Barakuda segel segel tami lamatim. Yero abawun motum machi sam. Itopia ki sajrum. Wajra abawo dam baka dadati yero banamum. Ogantoni abawo fim kolonel alamun. Baka hedu demuran ummata saniti fisim. Ibsam kennam turaniti jrum. Batiyon kolonel sam barakuda segel segel tami tokotim wajra bawo dam yero jaldutti banamusim kolonel alamufim namoni bibbe kamona bawo fi bakabuton ibrom ratisim argamane tituran walgay kanam namakende sanke sam namotokko wanta anifim ummanim ana jaldum kindabrati fim metaro bidam edominan akar gamanisim ratim hojjata mirajdam senan kolonel alamukitte sam Manabarum sam yerom walda wal gargar sam machafi tulama hundesan jalqaba duratif namalafa qaban kendanim kan ummata jaldutifim ijarsisan oromotam nanno abratifamum fakkenya guddam kantan kolonel alamukete sam fulbana sagal barkuma lamafi tokotim lobbo sanisim dabarte tijirtim refim kolonel alamukete sam eddudalote sanim magala jaldutim bakka ummannim isajalatum edwar gamaniti rawati tijram kapsoni sanim mergawro motif gudan sinan yomiyom kan hindaganne kolonel alamukete sam kopinam jabam kenya harratin asuman golamni tijram kapsoni san mergawro motif gudan manoro modam tokumma sanim akajejebe fatu ergan san dabarsan kasumasim ummanoro modam akabaratu fim gayni san batan barabaran kan jiratu tam
Kopinam jaba kenyam siena goto romodam kolonel alamukite sarreti sinif kopesinem asuman golam nam. Kopilen F5 afanitufufum yero gari.